akkasi ana man dandeetti ga maalan godha namni humna isaa waliin jiraatu wati ta'eefi amma humna kootiin haadha manaa koo jiraachifataan jira alhamdulillah guyyaa tokko haadha manaa koo hojjechiifanneen warra jechuun salaamu alaikum abbaa manaa jechuun haadha manaa ofii mana hojii kaanii uffatanii suufii tsabaayinyaa fakkaatanii amma koo barichatii እሺ በአማርኛ በምትሉት እናገራለሁ እሺ በልቸቲ በራ ነምኒ ሀደ መና በመኖ ኦጀቺ በታርካ ሀደ መና ራጅራቱ ነመተኤ እኒ ሀደ መና ሳሞ አመለንዴ ጀረና ዋንጎኔ ፊ ላረገ ፈዳላ ሰሚራራ ዋት ኮንጎኔ ኦፈታ ሲምቢኔፍ ኛታስ ገነማ ዮኛን ነገርገለኛን ጃለሉ ማንጅራ ታጅራ ሲኒ ጋለ አከስቲ ፍዳ ቁርሲዮኛን የሚሳፈ ባታ ጃለሉ ማንጅራን ኡፈተም ሞን በርባዴ ሹራባ ኮን ጉርዲ ጎዳፊ ሹራባ ኮን ቢጃባል ከኒ ጎዳፊ ተራውፈን خلاص አካስ ብለኝ እስሪ ጋለ ሜ ኢሲንቱ ኢራ አን ኢራ ኦፊን እንጀና ሃትማና ከሰኒ ሆጂ ዋይፋይ ነት ቲናሳቱ ከና ማና ከ ሲታጀብቲ ወርኬ ሄሮት ዋይፎት ይራ አሶፍቱ ቴሴ ሆጂታ ሲፈታ ጀንዳ ጎደተ ጀንዳ ገደተ በለቀጠን ሃቲማ ናኬ ሲታጀብዲ ወረበል ካባ ወልነማ ቢኔሶ ሁሪዮ ይሴዳ ዱበርቲ ጋር ሲታጀብዲ ሜው ጋቶ ኮ እየሚፍ ደሴ በር ኢልሞቶ ኮ ቀባታል ለመፋ ሄሬዳ ነንገዳ ኢልማንኮቲ ነንገዳ ይስሞለ ጉማ ነቲ ሚወተ ኢልማንኮቲ ነንገዳ ያ ረቢ ጀሌቱን ከዱ akkante kana ya rabbi ilmoo koo godintuun jedhu ilmoon koo biyya baqaa keessatti anaa wajjin dhalachuu anaa wajjin rakkachuu jiraatiif soori hireedha ani situun akka sooressaa waa qabaadhee namni hin jibbu qabaachuu tun akka sooressaa waa qabaadhee maallaqa qabaadhee jireenyi koo naa guutee biyya taa'ee nyaata biyyaa nyaataa dhugaati bishaan biyyaa dhugaa ijoollee koos akkuma namaa jireenyi isaaf mijateetti tun barsiifadhee akkan biyyatti guddadhe haati kootiif abbaan koo natti rakkatan tun rakkadhee qotee jiraachifadhee natti tola ture hin taane biyya namaa keessatti na wajjin tangaraattuu jiraatiif natti dhagahama akka abbaa tokkootti ilmoo kootiif du'anna qaba yeroon yaade na kaffee kan kooma baqa jedhamati kan jaraan natti dhagahama malee kan koomiti gaafa ilmoo argattan bartuu walumaa galatti dhiirri dubartii dubbattu an dubartii yoo siin ragattes yoo siin maal jettes miira hinaaffaan ta'ini malee ragataa seera qabeessa nan taqabbala dubartii maaliif natti hiite hin jedhu maaliif waliif baabsu waliif walirra goru waan jalli dhagahuun barbaannedha qay masmarii jaraatii yoo adda mubaarakiin irra darbine borobbaan manaa kootii jettee na arrabsaatiin waa biraa seera mubaarakiin jaallattee dhabde sin jeelaanii itu babana qabdu yuwaa kooti raasaatti rakkoo maali bettu yoo nadha mubaarik irratti hin balaaleeffanne bora abbaan manaa kooti ka'ee gadi ba'ee fuudhaadhaa biyyaatti isinii galee kanaafuu dubartiin maayyite hin jeenaa ayyitu bakka jarri toqamantu achi bakka jarri irraa iyyantu achi inumaayyuu na jaallatuuf dhiifame wallaahi inumaayyuu na jaallatuuf na qusatan malee sila gastu makoran nufan akka masaru jibbalutti na jaallatu fulani sadii sinin jaara male sila dubbina karaawiti kana dubbini እና የተከበራችሁና የተወደዳችሁ ወንድሞቼ እህቶቼ ሴት ልጅ ለምንድን ነው ሴቶች የማይወዱት ነገር እንትን ነው እኔ ወንድ አንዳንድ ወንዶች ስለኔ ገስት ላይ እየገቡ እያወሩ ነው ምስት አላቸው እንደኔው ግን ደግሞ እነሱ ምስቱ ነው ባለቤቷ ደግሞ ሴቷ ደግሞ ባሉና እያኖረች መዳም ቤት ኩሽና እየሰራች እጃዛ እየመጣች ብር እየሰጠች ብሩን እየተቀበሉ እየጠጡበት ከሌላ ሴት ጋር የሚያመሹበት አጋጣሚ እሺ ከስተየቲ ዳራ ሁርጉፈተኒ ነመታተኒ በወደጋፈ ባያነተኒ ወን ኢስን ዱበርቲ ብራ ኢላልተኒ ሃደመና haadha ijoollee keessan irratti maanni galgala keessa akka daa'imaa taatu warri dhiirota
ayyaada mubee kanarraati waan hin taajjabee qabaachuudha. Dhageessanii bu'aan dubartii kana. Ila dubartiin rakkina kee faana si jaallatte maaliyyuu haa ta'u inni waan barbaade haa dogogguru waa hedduu haa dogogguru haati manaa dura sun hinuma kabajii mudaasaa hin oksitiif jechuudha. Isheen masaanuun kaleessa sababa isheetti saaxilamee amma jirri kun walitti araaraman immoo isheen lammaffaa suni birrii 19,000 fi warqii na jalaa hatee jettee jiran argaa uguma utuma hateeyyuu akkanatti abbaa manaa ishee miidiyaa gubbarratti hadheessite ree masaanuun suni. Ela isheen kuni qabeenya barbaacha kan isheen ufte faayidaa barbaacha isa tokkotti gubatee bifa saabee waa meeqa ta'ee daaraa ta'ee rakkatee gubatee jireenya fooyyeffatee jireenya gammachuu gaafa jiraattu qalawwaal waalleen sun ela fakkii suura sana argitu miti bofa kunoo akkana namatti maramtee sirraa dhoote sokkiti gaafa faayidaa sirraa abdemoo maqaa si balleessiti irra bara yeronni dhugaan siniin ji'a ani namuma haadha manaasaa duraa haadha ijoollee isaa duraa milkaa'ee jireenya bareedaa jiraate hangarraa hin agarre ija haadha kunan agarsiisi isuma dhugaan siniin ji'a hinoof kolullee jireenya gammachuu hin jiraatu kabaja hin qabu jaalala hin qabu sammuun isaallee boqonnaa hin qabu ageessanii kalaas kanaga kanaaf iyyuu dhiironni jechuudha waaqayyo hojii keessan isiniif haa kennu isinittis haa araaramu haadha manaa keessan gantanii ishee duuba fuu'itii miti ishee duuba oksitanii yaada keessaniitiin bakka ta'etti yookaan yaaduma keessanii waa gootanii hin of koltani qorumsa hin abdani imimmaan dubartii sun lafa hin bu'u in isin guba oolemmoo hin bulu aarsaa hin taane kanfaltu dhugaan siniin ji'anii bar gootee raawwattee otoo hin taane ilaalchumaanuu yaadumaanuu waan akkanaatiin haadha manaa kee miite taanaan sirratti naqqaate taanaan dhugaan siin jedhamaa obboleessa koo gara haadhota koo keessaa maan ta'in ageessanii hin of kolu irra haadha manaasaa gane ageessanii amma isheen kun immoo haati ijoollee sun immoo simattee araaramtee ageessanii walitti deebi'an jennaani rifatte isheen sun isheen seexanittiin jireenya nama diigdu dhugaa siniin jedhu dubartii seexana maqaa gooftaa Yesuusiin han addamiin dogoggorsiise seexana har'arree dubartiin warra gaa'ela qaban jaarsa gaa'ela qabutti maraatti dhiirumti mataan isaallee dubartii gaa'ela qabdu sanatti maraataa jechuudha. Kun hundi jaalala sittiin fakkaatiin qabeenya irraa dha'uufi dhugaan siniin jira qabeenya. Kanaafuu garaagarummaa ati ittiin nama adda baafattu warra qabeenya ilaalee namatti heerumuu fi wal fu'uu fi warra duwwaarratti wal jaallate otoo maal ta'e otoo wanti barbaade namni gidduu galee seexanni gidduu galeerra adda hin bahani. Icciitiin isaanii bahuu danda'a miidiyaatti rakkoo hin qabu. Hin baha malee mana keessatti eenyumtuu ni qaba hin soba waliin baafatu malee. Garuma waliin isani walitti araaramu akkuma mubee kana haadha manaa kootti na deebisaa haadha manaa kootti na deebisaa jechaa ture bara liiviirra zimjeeman ta'anii sayyuu hojii fixee raantee saati sana hirmillee na tuudii isaati jeeman ta'a ani of ajjeessa akka boonni natti fakkaati jechuun bakka namni gaa'ela isaa jaallatu dhugaa waaqayyoo hin gaddaa hin rifataa jechuudha maaliifi gaa'elli koo hin diigamatti hin yaadu namni sun garuu tokko mi'aa duubaan immoo shira yoo yaadde tokko gorogortaa waan ta'e maa hoolaa isheen suni gowwaadha moo asirratti hin bira jaallachuu dadhabdeeti ageessanii namni kamuu gaa'ela isaaf otoo amanamee bareeda hin amanamu taanaan immoo ilaalni teessoorraan nama arga waaqayyo.